Ani yeroo dabara bishaan nan naqxe booksii na dhoyte hin xuune intala shamaraatiin dhiise jechuudha. Hayi mucayyoon akka namaa gartee eegee re'ee cineenetti wir wir wir. Ani baate ani baate ani baate. Jarri nama meeqa? Dhagaa baatee jirti ayyuun. Ani baate ani baate ani baate. Ani yeroo dabara bishaan nan naqxe booksii na dhoyte hin xuune intala shamaraatiin dhiise jechuudha. Hayi mucayyoon akka namaa gartee eegee re'ee cineenetti wir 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 qalbiin si hayi way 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 way. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota subirraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbi isin bira gaatu. Ani ayyuu gartee dila dila kana gartee kana gara jabaatti jee hin eene jechuudha ayyuun. Hayi mucayyoon maraattuudha moo fayyaa qabdiin jabaran? Ani baat ani irraa hin gartee lolu ture jechuudha. Aboo miyyoo sana dhiisaa miyyoo sana dhiisaa jeetiin irraa lola ture. Mee hanga tokko intala shamaraati jaalalti qabdee mee gartee kanatti sammuu shir godhaa jirti qalbii shir godhaa jirti dhaabbataa fi taa'umsa walaalchiftee jirti jeetiin gartee ani irratti mee dhiisaa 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 jee waa hedduu gartee irraa qabaa tureen. Mubee tumsifte mucaa miskiina hayi ani sababa sidhatee mubeedha walole sababa iyyuutti ani mubeedha walole hayi. Mubeedha jechuun waan waan baay'ee gartee hojii haasofnee wal mari'annee ani gartee mubee tasgabbaa'e jeen sababa sababa iyyuudhaatiin gartee mubeedha joololee mubeelleen gartee hedduu gartee nama uffate jechuun. Ammaan tana obboleessa itti ergitee tumsiiftee jechuun obboleessan. Obboleessi ayyuudhaa mubee akkanatti nam meeqaan tuman dawwalee fi mucaan jiruun qabu. Hayi mucayyoon ayyuun tuni fayyaa qabdiin jabaran fayyaa qabdi moo akkami? Yaa saatir yaa saatir. Dubbiin isiidha nyaataa fi dhugaatii nu laalchisifte. Hoggaa asiin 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 wayyoo ta'e asiin dhufte. Hoggaa asiin qabbanoo ta'e asiin kaati. Hayi mucaa mubee kana mee mee maalumaaf tumsiiftii dhabaran mee maal tumsiifte. Egaa hayyee viidiyoo gartee mubeen dheengadda gadhiisa irratti dhugaadha. Garuu badii isii qaba badii dhibbaan dhibbatti ayyuudha qaba. Ilma dhiiraatti gartee kana qubaa laachuun siidha dogongora guddaa. Kaatee kopheedhaan kopheedhaan isi dhahe. Achi booda mucaan isa kadhe jechuudha. Sana gartee ani beekatiin gartee intala shamarratti jee harkarra qaba malee badii dhibbaan dhibbatti ayyuudha qaba. Abootaa jenne gorsine gorsine dadhabne harkuma nama fiidi. Harkuma nama fiidi. Waan waan harka qabdu sumatti hin fiidi. Sammuun shirii dhamu maaliin jaalan? Mucaan aaree ka'ee dheegaa. Obboleessi masna harkatti dhufee nama gurratee mubeetu mana jechuudha. Dubbiin shamararraa kaate ijoolleerraa kaate bakka itti dhaabbatu hin qabu. Eessumarraa seenna ajaa'ibu eessumarraa deemna mee eessumarraa deemna ammaan tana. Ani sababa ayyuutti hin gartee nama meeqa hojii wal dhabe bara nama meeqa hojii wal dhabe. Saba sitti hin gartee arrabfamee maal tahee hayi. Ani wayi maallaqa naa kafalan namni gariin dhufanii maallaqa si sayidiin maallaqa si kanaan jaa moo kana maallaqa maal naa kanaan gartee firmaan gartee osumaan beekuutiin beekaatuma gartee irra dabraa jira malee. Mee ammaan tana mubee maaliif tumsiifti mee maaliif deemtee badii silaafu balleessite maa obboleessitti himti mee haya. Yaa ajaa'ibuma mee gaa mubeen jiruun qabu dhawamee jira. Ammallee mee fagoo taa'ellee gartee waa murteessu obboleessi kuni akkamitti gartee mubee harkatee sababa maaliif gartee akka tume ayyuu bira deemetiin isiillee gaafadha. Mubee silaafuu jiruun qabu. Dubbiin abbaa duubaa miskiinaa jedhan isa miskiinaa jedhan. Ayyuullee bira deemetiin gaafadha. Obboleessaan kee maaliif itti ergitaadha? Maaliif silaafuu isin tole tokko siif mubeedha wali tokkooti maaliif obboleessaan kee itti ergitaadha? Taniin gaafadha. Waan jiru silaafuu mubeellee natti hima. Hundaafuu baga rabbiin gartee mubee isa oolchee dawwaleef hin jira mubeellee haala gartee amma wayyaa jira wayyaa keessa jira. Garuu namni wajjin nyaatee wajjin dhuge gocha akkanaa namarratti hin dalagu. Mucayyoon tuni fayya sammuu fayyaa hin qabdu ayyuu ayyuu sammuu fayyaa hin qabdu. Moo akkamiin jaabaran hayi. Obsinee fi obsinee fi obsinee fi obsinee fi sababa siidhaa tumamne waan hunda taane Anamma ifiifuu sodaadhan jiran. Hay ifuu sodaadhan jiran booda durriyyee gartee Adaama keessa wal qabdee yoo achitti mucayyoon ajaa'ibuma rabbii adeero adeero. Ani immoo Sa'id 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 ani gartee si antana booda keessa hin jiru. Silaafuu yoo fuutellee fuudha iyyee anta dhiise immoo waan dubbadhu ani ammoo waan dubbadhu booda gartee waan birate mastuunis amma dubbiin jabaatte namni arraan tana gartee wabii kana tume anafaa maal gaafatare anafaa siinoo tiraak fidee na baastiyu namni gartee wabii gartee wajjin nyaatee wajjin waan hunda dabarsee akkana tumsiise anafaa gartee dhiyootti wal bare kana siinoo tiraak na baastiyu tun ayyuun baanan tun saniif ana yeroodhaan gartee mala dhawachuudha malee falli biraan jiru adeero akkasii Adaama deemu guyyaa kan qabu arraboota galollee ifaan ifatti eegalamee jira fakkaata. Adeero kana ofirraa eegalla waan eegallu. Anis qophaa'ee gartee of eeggachuudha malee falli biraan jiru. Akkasii ani bade mubee ani bade mubee awoo yaa mubee dhiifama naa godhe adeero ani dhiifama naa godhe si balleesseen jira dhiifama naa godhe dhugatti namni irras tume namni arraan tana kanatti dhiiga sirraa baase booda ani tatiyyaa maa dhiisifirraa tatiyyaa waan guddoodha. Amma tana booda waan dhufuuf qophaa'uudha malee falli biraan jiru. Adeero. Ispoortii ispoortii adeero ispoortii mantana. Wayi ani bade wayi ani bade. Tuni intalti. Namni arraan tana aboo. Box yaa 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 aboo. Dubbiin jabaatte. Dubbiin jabaatte yaa. Dubbiin jabaatee jirti adeero waa waa yaa. Dubbiin jabaatee jirti. Aboo dubbiin jabaatte. Dubbiin jabaatte. Namni arraan tana wabii kana tumsiise. Booda ana siinoo tiraak narra baasame adeero. Durriyyee booda durriyyee Adaama hunda wal qabdeeti. Adeero daaraa na godhuu teessi ayyuun baananii. Wayi ani waa dubbiin jabaatte. Aboo Saayidoo mataan dubbii tanaa mee isin eenyuttame? Aboo gaa ambayyoo gurbaa sani gaa silaasoonni dhufu baatee dubbiin tun hundi akkanatti daaraan nyaannu yoo hundi keenya akkatti gooliin seennu amma goolii mataan seenne kunoo amma goolii miilaa fi mataan seenne jirra akkatti keessaa baanu lalle yaa rabbi baasi tana booda galaal abbaatee boksing tana booda qopheessuudha hundaafuu banne cha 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 tana booda waa hundaafuu qopheessuudha adeero eewa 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 yes come on yes come on yes come on action. Dubbiin jabaatee jirti rabbiin waa eegu yoo oowwite fallaanaan fudhatanii yoo qabbanoote immoo harkumaan fudhatanii jechuudha. Namni hiriyaa boollaa fi harkee tafiitiifuu sodaadha jechuudha. Akkasii viidiyoo like share godhaa guys. Namoonni gartee asuu biraa subscribe gootanii maal hin ta'in subscribe godhaatiin maal ta'aadha. Hanga dhumatti waan wajjin turtaniif galatuma alfaadha. Ani immoo ammaan tana hangan danda'utti deemeetiin araara buusaa jechuudha. Araaraan buusaa jechuudha. Ammaan tana asiin ka'ee Adaama deema. Waan jiru hundaa'u inshallah rabbi khairaa godha.